Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adammo banta mami taktogi ratti kuma dhibbala magalee kuma dhibbala maniyyi guyyaa 70 keessatti kuma dhibbala magalee. Kunoo akka kanatti jechuudha haati kumaa kootii naa qopheessite xaafitaa ittoon jiramiti ittoo wayya qabaa ofii ittoo raafuu buna qopheeffannee jara ollaa keenya waamne akkasitti kuma dhibbala kabajuudhaaf. Taktoogii kana banee guyyaa 70 keessatti kuma dhibbala galee akka sanatti ni ga'ama kunoo kuma dhibbala sana isa ijoolleen jettuun beeku ani gaa sadaqaadhuma gaa jaruma ollaa keenya waameetuma nyaachisa wajjin nyaanna jedheeti. Akkan haala kuma maal taallaa jarri keenya tokko sheemaa mazzeen isa abbaan sinaa beesu waameera. Abbaan simal immoo mana jiran jennaan gurbaa abbaa simal isa katamaatti galesa duuriyyee tokkoon argee kottu jedhee waamee oh dhufaniira. Aleekum asalaam kadhadha. Salaamu aleekum. Ayyaana nagaadha ayyaana noorwaa reebuu isii kanaan ta'a nagaadha ayyaana baazina ayyaana gurbaa abbaan simal Jolle maali nakka kana isa akka kana be gurbaa abbaa simal isa katamaatti galee duuriyyee jechuudha. Taai gadee jiraati taai nagaadha intala nagaadha ayyaana warra sheemaa mazee nagaadha ayyaana nagaa asumaan taai haadha kuma gool kattaa sheemaa mazee nagaadha mucaatiin goggodduu maaliif dhaabattaa miti kottuu namaa bishaan buusi ejool sheemaa mazee ni buusi dur gajjedi dudda kee gadi qabi maal tuuggoo dudda isaa keessa tuuggoo jira moo maaliif akka gurbattiin na gajjedi namaa bishaan buusi. Haala kuma keessumaa dura dhiqatta. Sheemaa mazee immoo kaayinaaga kuma dhibbala galee keekii murtanu kuma dhibbala galtanii fooloorsi kuma dhibbala galtanii. Keekii maal inni keekii afaan kee walitti qabi keekii ija kee akaa'u albaatii waraabee. Kuma dhibbala yoo gale keekii ani hin beeku ani isa kana hin beeka. Nyaadhaa bismillah. Kuma hidhadhaa haala kuma nyaadhaa. Raafutti nyaallatu miti. Wajjiniin guddanne. Sheemaa mazee. Yaadi keenya kuma dhibbala. Baga gammaddan ammallee. Nyaadhaa. Maal nyaadhaa ka kenne nyaadhaa. Nyaadhaa owwaa. Sheemaa mazee owwaa. Nyaadhaa. Dhaafitatti kana yiibadha. Qoccootti guddanne. Qoccoo. Isaan dhaagalaa. An qoccoodhuma qopheessee jenna. Haati kumaa kootii lakkisaa adaraa rabbii keessummaan nutti dhufaa jettee minaan itti kana laalattee xaanaatti nuunattee nyaadhu gurbaa horii dhattaati. Maal lafa keessatti eessuu gurbaa? Boqqaniituma nyaatee goda horii dhaqu. Horii maaliif eegaa? Sheemaa mazeenee isaa dhufe maal mucaan abaaramaan akka kana. Nyaadhu malee maal haala nyaataan jira. Nyaattuu gurbaa. Ye baatama. Mucaan duraa balleessu amma alaamee abbaa adeeme biddeenatti kana nyaadhuuti. Eddeedhuma abbaa keetii waame adeeme qe'ee kana adeeme. Gara isaan ilaalee. Nyaadhaa ka maal jedhe keenya daphate nyaadhaa. Haala kuma maaliif ati waa sassatti wayyeessitee lankeessu haala kuma qabii namaa kenne ijoollee. Bada ijoolleetu nyaanna. Nyaata isa inni gaa wallahi. Ijoollee sheemaa mazee maal manatti galchitu. Gurbaa bishaan fidi nama. Gajjedi gurbattiin nana gajjedi siin jedhe ijoollee. Gajjedi bishaan buusi. Akka isaanii ta'uun qabda digdee dibadee. Gajjedi albaatii waraabee. Gajjedi bishaan buusi. Dudda kee keessa ordaatu jiramu. Gajjedi isaanii buusi jenneedha. Amma isaadhaan kana fiddee dhuftee muti. Meekee. Kuma digdama qofa. Kuma digdama. Sheemaa maddeen isin beektu takka kalaa jira kee keessa. Amma akkala godhama jechuudha. Akkala. Isin agarsiisa hin bitattanii. Kuma digdama kenna. Akkuma nama mana haaraatu. Kuma nama faran kaamee kana. Kuma digdama. Shan nafa. Sheemaa maddeen shan nafa. Haala kun
buna fidde. Anaafis goromsatti gurgurgina hojjechaa. Gaarii gurgurii bitachuu Ilaa gaazaratti kanaanan qaaruu kee keessa buusa adeemi ija koo dura. O abbaaf o bortaa kaa'e keeyyan. Kaziin buna buusii dama. So asha booda hin jiru. Daamatti godha. irratti foloorsii kuma dhibba lama irratti biddeenaaf raafuu fiddan. Maala ta'u jettaga. Mucaadhaan horii jettu. Maala ta'u kuma dhibba lama galeera. Engadda qoccoo isuma kana maashee mammadee kana yoo fatanaa meeqaan hin fide. Egar maal laachuu? Amaaranyaa jammare jechuudha. Keessan jiru garaa kana. Nama daftaa jira. Mucaanii kan sharafeeti moo kana galchuuti. Haala kuma mucaanni kun kan eenyuuti. Anuun beekadhu mana argaa jiraawo. Kan sharafeeti moo kana galtittiiti laata. Too abbaan isa baaranii katamaatti galchan jedhanii sanyii. Darashee keessummaadhaa kennu waa abbaa jetti kun. Keessummaadhaa kenni xirooftu. Baazina abasha boodhaan dhudhu. Asha booda kan isaanii. Naasi muka biraan jedhe gurbaa kana bira ka'e abboon. Yaa quphani. Asuma quphani. Yaa quphani taa'e. Hordoftoonni abbaa tamaam taktoogii irraani. Kuma dhibba lama galee jennaanan eeyyegaa kunoo akkuma isin argitan hoolatti tokko gurguree midhaan daasifamee xaafitaa tolchitee gaashuu akkamitti haati kumaa gootee akka ollaa jara ishee mammazeeniin abbaatiin abbiin. Baasii kan baasii maal kana warra baasii naa bagalteetti waamne. Kasala kana ergasii qajeeltuudha. Kunoo laala gurbaa baasii maal isa katamaatti galee akkana duuriyyoome kanatti isaa iboome. Amma gaa kunoo akka lawaana baarsaa qofa hojjeta. Filee meeqatti dhiifta lama moo sadii? Sadiitti dhiifte. Ishee mammadeen isin quraana isii badiruutu wallaalte malee. Kuni afaqadaa fixee amma baanas baabbaadha. Eessa jirta abbaab? Baakif daabbii geera. Baakif daabbii geessetta. Kun baakif daabbii geera gaala. Baazina. Dubbadhaa. Faradoon keessan immoo eeda baansisi malee mataa jiru qalaamaan keessan minaan kimmirii dhufeena duraa balleessa jedhanii. Himataa jiru maaliif isin faradoo keessan gadhiiftan? Ishee mammadee waa isin gaafadhu. Maalee ga'ee maamummaan masgiidaatiin irraa bu'e maaliif areedaa addattan? Jarri koree masgiidaa farankaatiniif kenniti. Wallaahi waa takka kan jiru rabbumaa jecha malee. Isaanii baasuu moo sodaachisu? Lakki isaan gaaqotu. Maal jette gurbaa? Akka saafayyuu yookaan moobaayilii isa gurguddaa akka saafayyuu. Akka kanaadha. Kuma digdamaani. Achirraa kun maal jettani gaamma? Isaa adanu. Ayinaadha buna qaama. Kana baasisa sheema. Isin beektanuu gisee isaanii baatu. Akkala. Akkala abbaab beetu kaatisi. Baasinaafis hin beektu keessa jiraatu. Kennaa. Elaa. Wallaahi. Akkasumatti qaba. Ifa kunoo. Elaa. Kunoo. Quraana yoo barbaadan hin dachirraa qaraatanitti miti quraana. Eebbaa tamaa. Ijoollee jalaa gosaatti deebisaa. Kana godhame. Kana hin tuqamu. Kun hin haadhamu. Dadhabbii illee sirraa bisa. Elaa bituu wayii keessaa qaba. Aree ishee kun baay'ee maali qaba? Haasa kana. Ijoollee kun akkam bareeda. Abbabba kun farankaa meeqa? Burree kuma digdama. Maal ta'a shannafa? Burree kuma digdama qaba. Anaanaa bitaa. Anaanaa bitaa. Siifa bitaa. Ijoollee dhiisaa. Ijoollee dhaadhiise kan sii bitaa. Anaanaa bitaa. Maangurroo. Harkaa bal'aan harkaa barbaadde jechuudha. Kun dargaggeessaan haasa'uuf egaa. Ati qaba faankee. Hoo abbabba. Eellaatee taati. Borsaatti deebisa abbabba borsaatti taa'uufi. Kan intalaa hedduu lafatti fixeen taa'anii kan kana karaarraa fuudhu. Kan buuri kana saasiidii. Taphatamaadee miirri balleessa. Gurbaa kana wajjin si argee jennaani haadha kee gaasaraa kanaan qolee kee kutaa kasala waraabetti kee kan. Sitti meera. Kaadhume. Umbari jangan kelle fitu. Timbar ta ittiin tasnaannaa ta'a. Ijoollee mucaaniin qayyarame haala kumalaa mucaa sageejjaa. Simbon Maal 250? Haadha sidhan cabsaa fuudhi jakoo dura. Ilaala abbaa. Irra boottiidhaan hin irra jadha fuudhi jakoo dura. Fuudhi. irra buusa waree gala soomaa gala dhiisaa gala laa ilmoo duruyyaa maqaa bayi kai adeemi gurbaa kai adeemi jedhe kai adeemi qeeruma kooti kai adeemi sitti meera
Sitti mera naati. Kai urunatti naati ni gurbaatti na qaaruu si keessan buusa. Haadha kumaatti sabaan kee uti eegaa mucaa kana na rakkata. Taayigan taay mucaa sammaa jala ba'u taayigan. Haala kee iddee kanaa sochootee bee. Mobaayilii kuma dibdamanaa biti jettii rabbii jedhaa. Akkana haala kuma Yaadi keenya nyaata quuftanii wacoo isinii adabaltu. Wallahi qufneerra baatamaa. Bareeda. Gammachuu dhuma keessatti nu fide malee nyaataa miti. Galatoomaa kuma dhibba lama galleerraa jennee ishee mammadee du'aa isa nuuguusaa. Bismillahirrahmaan. Baatamaa. Ol malee gadi hin jedhina. Ol malee gadi hin jedhina. Abboo bismillah. Gabaan jaanis na jaallatu. Gabaan jaan. Umurii dheerina rabbi si banu. Amiin. Yaa Rabbi. An beekeen gadhu. Rabbiin ishina. Beetu amiin amiin. Miliyeena. Lakkii miliyeena tokko faa miti. Miliyeena lama. Walumaa guddatan. Hindanatu. Edaalee sidii kun. Rabbiin isinii kadhe madaanatu sidii kenne. Ittiin sidii kun tura. Ishee mammadee. Intalatti laati kanatti ijoollee koo keessaa na duraa doofte. Na karadhaa timirtiin hin galuu fi quraan hin galuu fi dalaalamii aliifuma qaraa oolti jechuudha. Timirtii akka lama taakee kakata bigdee gidee barsiisaan itti hime. Uno akkana hin rafti jedhani gaagisee ijoollee irraa dhageenyu na duraa doofte na karadhaa jedhu. Abboo bismillah. Rabbi qalbii akka. Intalli kun rabbi qalbii guddoo keessaa kaa'u. Amiin. Abboo. Amiin. Amiin jedhee. Isiidhaaf galu quraanni barumsi karaan isiniif banamu. Amiin. Miila deemtanii dhuftan kalaani deemaa jannata laqaa. Rabbi umurii isin dheeressuu qe'een keessan nagaa haa ta'uu aara galfadhaa. Burtukee kooti rabbi achitti umurii isinaaf dheeressu. Kan jara agaloo tokko naaftuu tokko argan. Kan jara galooti mana taphee tokko. Ibini sadeeffadha jedheen. Isin sadeeffadha jedhee tanaadha kumaa sodaadhu bor galgala rabbii jiraate kottaati. Namatti kufaanaa karadha. Tinqufee jilbaa jiraata. Jilbatti nama. Haadha kun waan dubbanne yoo. Waan dubbanne dhagaa. Hundi keessanuu galatoomaa isin immoo miila dhuftanii deemtanii dhuftanii na eebbiftan kanaani deemaatii jannata dhaqaa. Warri takatoogii immoo warri yatuubii immoo warri fasabuukii immoo yuutuubii chaanaalii abbaa tamaam laaloo ofishaal jedhu immoo sabaskaraayib godha. Abbaa tamaam laaloo hordoftoonni isaanii guyyaa 75 keessatti kuma dhibba lama galeeraa galatoomaa isiniin jenna. Faa galaa gaalii godha wayina galuun beektanuu dhufuu malee.